Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamar kafuni akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channel Soof Maraabbe. Bakka jirtanitti nageenyi kan koo kan jaalalaa fi kan kabajaa isin dhaqqabachaa. Egaa challenge keenya erga jalqabneetiin jirra. So video darbe keessatti Mi Pass application jedhamu akkamitti verify gochuu dandeessan, akkamitti banachuu dandeessan isarraa gareedhaan kan hojjennu. So isa akkamitti account banachuu akka dandeessanii fi akkamitti verify gochuu akka dandeessan isiniif ibseetiin jira. Warroonni kanaan dura YouTube channel kan kooratti illee Mi Passin egaa amma seerri isaanii xiqqoo ishee jijjiirameetiin jira, update haarawatu jira. Isaanis wantoota sadiitu jira. Tokkoffaa maalidha? Kanaan dura ashaaraa fuulaa hin kennitan turre. Dursitanii kan kennitan email keessaniin, password keessaniin erga create gootanii booda maal kennaatiin turtan kanaan dura passportii keessan yookaan national ID keessanii fayyadamtanii verify gootan. Amma immoo kan fidan maalidha? Dursitanii ashaaraa fuula keessanii akka nani kennituudha kan isin taasisan. So ashaaraa fuula keessanii erga kennitanii booda ashaaraa kennuunis namoota baay'ee harkaa fail jedhaatiin jira. Egaa namoonni baay'een screenshot naaf ergaatiin jirtan. Sababni fail ittiin ta'aatiin jiru wantoota lamaadha. Tokkoffaa maalidha? Fuula keessa yeroo kennitan ija dunuunfadhu banadhu isin jedha jalqabarratti. Ergasii immoo afaan kee baniitii cufii isin jedha lammaffaarratti. Sadaffaarratti immoo ofii fi olii fi gad jedhi isin jedha. Bitaa mirga jedhi isin jedha. Umarratti immoo suuraa teessee akka kaatutti fiizikaala normaala sarkiliitu jira miti, sarkilii san keessatti fuula kan kee guutuu akka galu gootee suuraa ka'ii isin jedha. So steppii kanneen tartiibaan yoo wanta inni isiniif jedhu isiniif hima sagaleedhaan isiniif hima Ingiliffaan jechuudha. Isa hordofuu yoo baattan tokkoffaa fail isin harkaa ta'a. Lammaffaan immoo sa'aatiidha. Achirratti yeroo ashaaraa kana kennitan ija banadhu dunuunfadhu yeroo isin jedhu yoo ati daftee ija banattee dunuunfatteetiin hin kennineef yookaan immoo bitaa mirga jedhee yoo isin jedhu yoo wanta san hin raawwanneef sa'aatiin fail isin harkaa taasisa. Sadaffaan immoo irra deddeebiidhaan fail ta'eetiin yoo kan deemu ta'e ashaaraa fuulaa kennuu yoo kan dadhabdan ta'e kun dadhabina keessa malee wanta biraatii miti. Wanta ashaanguliitiin sun isin hin jettu gochuun isin hin dhibu. So erga fail ta'e achiin booda seenuu hin dandeessan. Isin adabaa jechuudha. So airdropping kun maal jedheetii yaada nama miti jedhee waan yaaduuf irra deddeebiidhaan wanta kan si hin raawwatinaadha. Step sirrii ta'een ashaaraa keessan kennaadha. Ashaaraa keessan kennitan erga xumurtanii booda emailitu isin dhufa verification successful isin jedha. Mi ID success verification success isin jedha. So erga inni isin dhufee booda kan itti aanu maalidha? KYC dha. KYC immoo paaspoortii keessanii yookaan national ID keessaniin foormii bakka itti galchitanidha. Kanaan dura dursee foormii kana guutaatiin turre. Ashaaraadhaaf illee verify kan godhan addatti yeroo muraasaaf sa'aatii 2-3 naannoo san isirraa fudhata. Ergasii immoo KYC dhaaf illee information keessan paaspoortii irratti argamu guuttanii erga xumurtanii booda ammas sa'aatii hanga 24 isinirraa fudhata. Ammas email biraatti verification kan isiniif ergamu. So amma verification xumureetiin jira, verify taasiseetiin jira. Amma immoo akkamitti hojjechuu akka dandeessan Mi Pass irraa akkamitti qarshii waliin sassaabachuu akka dandeessan step-dhaan ilaalla. Egaa challenge keenya kan $100 ji'a tokko keessatti hojjechuu dandeenyu itti fufeetiin jira. Warroonni gruppii keenya keessatti argamtan qarshii keessan kafalattanii hojjechaa jirtan egaa isin garee irratti illee wal argina, achirratti illee bal'inaa wajjin waliif ibsuu dandeenya. Garuu warroonni YouTube irratti nu hordofaatiin jirtan challenge keenya itti fufeetiin jira. Mi Passiidhaan jalqabnee hojiiwwan online baay'eetu jira. Ji'a tokkoof kan irratti hojjennu jechuudha. Isinis ilaaluu ni dandeessan. Wanta hojjennu akkaataa ittiin hojjennu viidiyoowwan laaltanii illee irraa barachuu ni dandeessanii. Warroonni garee irratti argamtan immoo more isin qarqaara. Wanta isin rakkise kamiyyuu garee irra dhuftanii qofa gaafattan. Karaa ittiin baafatan illee yoo rakkattan, karaa ittiin verify gootan illee yoo rakkattan, wanta hundayyuu yoo gaafattan deebii gahaa argattan. Soof Mara app irraa. So warroonni kafaltii keessan raawwattanii steepii kanaan dura isiniif ibsee raawwattan barnoota bal'aa argattan. Warroonni kuwwan immoo viidiyoo isiniif galakisaatiin jira. Viidiyoodhaan nu hordofuu dandeessanii achi viidiyoon wanta guutuu ni argisiisa. Isinis challenge gochuu dandeessan nu wajjin jechuudha. So more garuu warroonni kafaltii muraasa san kafalan wanta barbaadan argachuu dandeessanii, wanta gaafattan kamiyyuu argachuu dandeessanii jechuudha. So har'a kan dhufeef akkamitti Mi Pass irraa qarshii hojjechuu dandeenya. Egaa asirratti ilaaladha. Akkaawuntii kanarraa hanga ammaatti eeka 22 ol hojjedheetu jira. Kana kan hojjedhe gara qarshiitti yeroo jijjiirtan qarshii 20 olidha. Maaliif meeqaan takkatiin $6dha. $6 yoo baay'istan isa 22 egaa qarshii guddaadha jechuudha. So amma immoo isa challenge godhe tokkoffaarratti hojiin nu qaban isadha. Hojiiwwan biroos jiru step-dhaan itti fufnu. Har'a akkamitti hojjechuu dandeessanii kan jedhu isiniin dhaqqaba. Xumurarratti immoo meeqaa hojjettan akkamitti baafachuu dandeessan kan jedhullee karaan dura viidiyoon isiniif hojjedheera. Viidiyoo san ilaalaadha. Garuu har'a akkamitti hojjechuu dandeessan kan jedhu ni ilaalla. Hanga dhumaatti nafana turaadha. Buleewwan yeroo jalqabaatiif gara YouTube channel kanaatti dhuftan YouTube channel kun YouTube channel keessanii kan hojii online waa'ee teknoolojii guutuu irraa argachuu dandeessanidha. Subscribe godhaa.
Akkan malee video kana like share gochuun irraanfatinadha. Amma gara barnootichaatti. Duraan dursitanii akkamitti hojjechuu kan dandeessan isiniin dhaqqaba. Kanaan dura akka gareewwan guruppiiwwan banadhaa isiniin jedheetiin jira. Kan telegiraamaa, guruppii telegiraamaa, chaanala telegiraamaa. WhatsAppiidhaan immoo guruppii banadhaa. Irri isin fayyada waan ta'eef gareedhaan illee warroonni nu keessatti argamtan irratti haasaatiin jirra waan ta'eef. So amma immoo akkamitti irraa meek gochuu dandeessan kan jiru haa ilaallu. Steepii isaan hordofaadha. Sirriitti irraa hojjechuu dandeenya. Wal qarqarree waan guddaa hojjechuu dandeenya. Amma ni ilaallu. Egaa mi pass irraa inni lammaffaadha. Message lammaffaadha. Na dhaqqabeetiin jira. Gara emailiitti seenee message kana haa ilaallu mee. Message kana erga ilaalta message kun egaa national ID kan koo kan gaaf dura guute sun ittiin verify ta'uu kan ibsudha jechuudha. Inni jalqaba verification inni jalqabaadha kan ashaaraa fuula keessanii ittiin kennitanidha. Inni lammaffaadha immoo my ID advanced authentication approved isiniin jedha. Kana jechuun mi ID keessan passportiidha. Ani national ID dhaan guute isin passportii ta'uu danda'a. Mi ID advanced authentication approved ta'eetiin jira. So meta erziidhaaf amma maal ta'eetiin jira jechuudha. Hojjechuu ni danda'a yookaan mi paasii hojjechuu ni danda'a jechuudha. So galmaayeetiin jira jechuudha. So amma immoo namni linkii kanaan an seene invitation isaatii fi linkii isaatiin seene namni an amma ittiin seene kun meeqa duwwaa tuqaata akka argataa jechuudha. So amma maaliif verify ta'eetiin jira. Kanaan dura al tokko qofa verify isin taasisan. Al tokko mi ID verification success erga isin jedhanii passportii keessanii fi ashaaraa fuula keessanii illee bakka tokko kennitan waan ta'eef. Amma garuu dursitanii ashaaraa fuula keessanii kennitan ergasii immoo irra deebitanii passportii keessan yookaan national ID keessan information isaa guuttanii ergasii immoo inni illee addatti approved ta'a jechuudha. Amma approved taanee jirra. So gara mi paasitti deebinee akkamitti hojjechuu dandeessanii kan jedhu isiniin dhaqqaba. So mi pass irra yeroo seentan akkuma misirratti agartan congratulations naan jedheetiin jira. Your KYC authentication is complete naan jedha. Haala kanaan congratulations naan jedheetiin jira. So ammaan booda maal gochuu danda'a jechuudha. Mi pass kan koorraa erni gochuu danda'a. Amma immoo akkamitti meeqa waliin sassabachuu dandeessan karaa akkamittiin hojjechuu dandeessan kan jedhu isiniin dhaqqabu. So isa kana X gochuudhaan asirratti settingiiwwan argaman ilaalaadha. Asset kan jedhu argama, mi ID kan jedhu argama, chat, link, explore. So amma jalqabarratti kan ilaalu maalidha karaan ittiin hojjetan keessaa inni murteessaan namootaaf invite gochuudha. Invite gochuudhaaf immoo invite in the earn kan jettu fuula asirratti argaatiin jirtan ishee kana jechuudha. Ishee asirratti argamtu kana argaatiin jirtan miti. Isiin invite in the earn kan jettu kana keessa seenaadha. So warroonni galmaa'uu barbaadan ammaan booda invitation coding kan koo isa screen irratti argaatiin jirtanii kanaan dura illee jechuudha. Isa kanaan galmooftanii jechuudha. So amma maal naaf kennee jira. Invitation coding kan koo naaf kenneetiin jira. So isa kanadha jechuudha. Linkiin immoo referral linkiin isa jalqabaa kana. Isa kana copy godhee karaa chaanala guruppii adda addaatiin. Karaa guruppii fi chaanaloota adda addaatiin ergadha. Karaa social media adda addaatiin namoonni akka ittiin seenan godha. Akkanumallee namoota naannawa keessanitti argamaniif ergitan. Referral linkii kanaa fi akkanumallee invitation code kan akka itti galchanii galmaayan. Ergasii immoo isiniif meeqa duwwaa tuqaa meeqa isiniif kenna? Duwwaa tuqaa takka isiniif kenna. Nama 10niif yeroo affeertan $7 yookaan immoo meeqa takka argattan. $7 jechuun qarshii 1,000dha. So haala kanaan karaa kanaan hojjettanii so kanas gochuudhaaf asirratti dhageeffatan koo referral linkiidha. Isa kana namaaf ergaa invitation code asirratti argama. Isa kana namaaf ergaa. Egaa kana fakkaata jechuudha. Namoonni isin immoo invite gootaniif asirra laaltan amma step dhaan hordofaadha. Total invite nama linkii kanaan seenedha. Referral linkii kanaan nama seene qofa isiniif galmeessani kun kan jalqaba total invite. Inni lammaffaadha immoo unverified users kan jedhamu immoo linkiidhaan seenee aappicha buufateetiin jira garuu verified hin taane namtichi kun paaspoortii isaatiin verify hin koone ashaaraa fuula isaa hin kennine jechuudha. Inni biraa immoo human verified users kan jedhu ni argama. Human verified users kan jedhu nama ta'uu isaa adda baaseetiin jira jechuudha. Nama akkasiitu as jalatti galmaaya. So namni human ta'uu isaa verify taasise asirratti haala kanaan ni galmaaya jechuudha. Namni kun maalidha? Nama verify taasisaatiin jiru. Verify taasisuudhaaf maal jala jirudha? Sistema jala jiru. Verify taasiseetiin jira inni kun. Human verified users namni as fuulduratti argamu. Isinni kun eessayyuu hin deequ. Guyyaa tokkoffaa irratti isiniif kennuu danda'a. Guyyaa lammaffaa irratti isiniif kenna inni kun asirratti kan galmaa'u. Namni hamma asirratti galmaa'u kun isiniif kennamaa jechuudha. Mi ID verified users kan jedhu immoo warroota verify taasisantu as jalatti galmaa'a. Inni as jalatti galmaa'uuf meeqaan asirratti galmaa'u edaama nama as jalatti argamutu asirratti galmaaya meeqaa kanarratti duwwaa jedhana biratti jechuudha. So ifa isiniif ta'eetiin jira jedhee yaada. Karaan itti hojjetan karaan inni tokkoffaa referral linkii fi invitation code kanaan namoonni akka galmaayan gochuudhaan namoota affeeruudha jechuudha.
Karaa lammaffaan ittiin hojjetan immoo claim rewards kan jedhu ni argama. Karaa lammaffaa kun hedduu tokko murteessaadha, guyyaa guyyaadhaan hojjetan. So claim rewards kan jedhu kanarra kilik gochuudhaan guyyaa guyyaadhaan asirratti daily check gootan jechuudha. Check in today kan jedhu ni argama. Isarra kilik gootanii guyyaa guyyaadhaan seentanii meeqa duwwaa tuqaa duwwaa duwwaa lama duwwaa duwwaa sadii jechaatiin deema jechuudha. So guyyaa guyyaadhaan dabalaatiin deema. Asirraa guyyaa tokko osoo miisiin godhin hojjedhaadha. Barreeffama as keessatti barraa'ee kana irra deebitanii barreessitan. Barreeffamni kun haala kanaan gurraacha'ee as keessatti barreeffameetiin jira. Kaapitaaliidhaan ismooliidhaan barreessitan. Jarattillee akkanattillee saanduqni lammaffaallee yoo jiraate wanta achi keessa barreessan qofa barreessitan ana biratti tokko dhufee isin biratti lammaffaan dhufuu danda'a. So isa gurraacha'ee kana keessa barreessitan jechuudha. Jalqabarratti haa barreessu. So isa achi keessatti argamu kaapitaalii ismoolii haala saniin barreessitan jechuudha. So yoo isin dogongortan haala kanaan hin iftu. Anama fakkeenyaaf waan dogongoreef hin ifne ture. So itti dabalee jennaan anammoo ni ifee jechuudha. So on-chain check-in kan jettu kun magariisa yookaan immoo bulee taatee haala kanaan isin dhufti. On-chain check-in kan jettu kanarra kilik gootanii amma waaleetii keessan kan jalqaba bananii san ni beektan miti. Confirm kan jettu kanarra kilik gootanii waaleetii san paaswordii isaa qabadhaa isin jedheetiin ture. Paaswordii san itti galchitan. Ergasii immoo gara waaleetii keessaniitti isiniif galaa jechuudha. Akkamitti akka dabalu ni ilaalla. Duratti duwwaa qaba, waa tokko ofirraan qabu amma ni dabala. So check-in on the chain jedha. Check gochaatiin jira. Gara waaleetii keessaniitti isiniif ergaatiin jira. Congratulations check-in successful isinii jedha. Backup yenneetiin meseejiin illee isiniif ergama yeroo kanatti. Guyyaa jalqabaatiif duwwaa tuqaa duwwaa tokko naaf kenne. Guyyaa lammaffaadhaa dabalaa deema. Dabalaa deemee guyyoota baay'ee yoo lakkoofsiftan guyyaatti tokko isiniif kennuu danda'a. Meeqaa tokko jechuudha. Guyyaa baay'ee osoo miisiin godhin inni kun gara dabalaa duwwaa kanneen ajjeesaa deema waan ta'eef fakkeenyaaf tokko jira miti 2 boru 2 3 4 5 6 7 8 9 gaafa jedhu gara darba tokkoon kun. Ergasii immoo gara darba lakka'ee tokko ta'a jechuudha. Guyyaa tokko keessa meeqaa tokko guyyaan itti hojjechuu dandeessan ni dhufaa jechuudha. Jabaattanii miisii osoo hin godhin yoo hojjettan. Lammaffaan immoo isteekii sakoota meeqaa takka isiniif kennaa isinii jedheetiin jira. Invitation koodii asirratti argamu kana yoo galmooftan. Invitation koodii kanatti yeroo geessentan invitation koodii isin gaafata. Isa kanatti galchuudhaan yoo galmooftan meeqaa takka isiniif kenna. Meeqaan takka jechuun $7. So ishee yeroo biraa akkamitti gurgurachuu kan dandeessan isinitti agarsiisa. Meeqaa kana immoo akkamitti itti fayyadamuu danda'a kan jedhudha. Akkamitti baafadha. Namoonni baay'een meeqaa kana baafachuu hin dandeessan. Yeroo jalqaba keessa seentan meeqaan kun asirratti hin galmooftu. Eessatti galmoofti? My total staking amount jettu irratti galmoofti. Ishee irra kilik godhaa. Ergasii immoo akkuma asirratti argattan meeqaan takka asirratti argamti. Isheen kun steek taatee yookaan immoo asirratti jettee isin eegdi. Guyyaa guyyaadhaan asirra dhuftanii maal gootan? Ni baafattanii jechuudha. Guyyaa guyyaadhaan baafadhaadha. Fakkeenyaaf kan koo amma dhumarratti ilaalaadha. Hanguma amma akkaawuntii banetti haala kanaan naa laakkoftee duwwaa tuqaa duwwaa 2 9 4 5dha. Inni kun dabalaatiin deema jechuudha. Daduma guyyaatiin jechuudha. So isa kana guyyaa guyyaadhaan ni baafattanii jechuudha. Baafachuudhaaf immoo asirra dhuftanii guyyaa hundaan ni baafattanii yeroo hundayyuu guyyaa guyyaadhaan baafachuu hin dagatinaadha. Meeqaa takka asirraa qabdan kana guyyaa al tokko baafachuu hin danda'amu guyyaa guyyaadhaan baafachuu dandeessan. So kana baafachuudhaaf immoo meta heirs individual rights kan jettu kanarra kilik gochuudhaan ergasii immoo claim block rewards kan jettu kanarra kilik gootanii ergasii immoo confirm withdraw kan jettu kanarra kilik gootanii ergasii immoo meeqaa baafachuudhaaf deemtan asirratti isiniif kaayaa isa kana jechuudha. Ergasii immoo confirm gootanii haala kanaan jechuudha. So inefficient isiniin jedha jalqabarratti yeroo baafadha jettan maaliif gahaa miti isiniin jedha. Gahaan taane inni asirratti naaf irni godhe kun jechuudha. Inni kun akka asirratti laakkaa'u ni eegdan garana haa dhufuuti ni eegdanii egaa guyyaa tokko sa'aatii 24 turaatii baafadhaadha. Anam ammuma bane waan ta'eef yeroo baay'een turre waan ta'eef inefficient naan jedhe garuu asirratti confirm yeroo jettan waaleetii keessan maal isaa isin gaafata. Password isaa isin gaafata. Password itti galchitanii ergasii immoo confirm gochuudhaan gara sitti isiniif galaa jechuudha. Amma anaaf maalidha gaasfiin inni na gaafatu iyyuu hin guunne waan ta'eef gaasfii saniif hin guunne waan ta'eef inefficient balance naan jedhe jechuudha. Haala kanaan karaa kanaan meeqaa hanga tokkotti hojjechuu dandeessanii guyyaa guyyaadhaan sa'aatii 24 baafadha. Karaan sadaffaan ittiin baafattan liinkii kan jedhu keessa seenuudhaan ergasii immoo community isaanii join gochuudhaan meeqaa argattan. Isas akkamitti join gochuu akka dandeessan isinitti agarsiisu. Join kan jettu kanarra kilik gootanii ergasii immoo confirm kan jettu kanarra kilik gootanii ergasii immoo ammas irra deebiidhaan confirm jettanii ergasii immoo waaleetii keessan itti galfattan jechuudha. Password isaa bakka itti isiniif taa'u jechuudha. So waaleetii hin dogongorinaadha yeroo hundayyuu karaa sirrii ta'een galchaa akkaawuntii keessan jechuudha. Haala kanaan yeroo itti galchitan on-chain isin jedha. Ergasii immoo meseejiin isin dhaqqaba gara waaleetii keessaniitti isiniif galaa jechuudha. Meeqaan asirratti isiniif kennama jechuudha. Kanaan kan argattan meeqaa duwwaa tuqaa duwwaa tokko isin jedha. So community isaanii waan join gootaniif.
So xiqqoo isii asirra search gochuudhaan ni tura. Ergasii immoo akkuma masarata gartan duwwaa tokko fudhatteetiin jirtaa naan jedha. So akkuma masarata gartan inni isaan baafadhe asirratti naaf galmeessuu jalqabeetiin jira jechuudha. So wanta isin argattan asirratti isiniif galmeessa jechuudha. Egaa asseetiin kakoo duwwaa tokko ta'eetiin jira. Kanaan dura duwwaa ture miti amma laal. Duwwaa tokko dhufeetiin jira. Doolaara bareedduudha jechuudha. Egaa gara doolaaraatti yeroo jijjiirtan guyyaa guyyaadhaan isa kana yoo baafattan akka gaariitti irraa hojjechuu dandeessan karaa kanneen afuraniin hojjetan jechuudha. Tokkoffaan kan isteek ta'e sa'aatii 24 baafachuudhaan asirra kilik gootanii ergasii immoo meetaa eerz individual right ka'ee toon irra kilik gochuudhaan ergasii immoo claim rewards ka'ee toon irra kilik gootanii ergasii immoo confirm withdraw jettanii ergasii immoo yeroo kana efficient balance naan jedha malee baafachuu ni danda'a. Ergasii immoo asirratti confirm jettanii yoo naaf baase irra deebiidhaan isinitti agarsiisu confirm neen jedha. Amma laala efficient naan jedhe duratti amma kan irni godhe ni laakaya waan ta'eef saatiidhaan ni laakaya amma gahaadha naan jedheetiin jira. Amma waalitti kan koo paaswordii isaa itti galfadhaa jechuudha. Paaswordii kana kan daganne dhageeffata kan koo. Ergasii immoo successful naan jedha naaf dabalaa jechuudha. Guyyaa jalqabaatiin egaa doolaara bareedduu hojjechuu dandeessan jechuudha. So haala kanaani jechuudha. So amma sarchi gochuu irratti argama. Yeroo neetworkiin gahaan jirutti hojjedhaadha isa kana. So successful naan jedheetiin jira. Amma gara waalitti kan kootti naaf galeetiin jira. Meseejinis isin dhaqqaba. Egaa of duubatti deebi'uudhaan amma immoo wanta tokko haa ilaallu. So akkuma masarata argaatiin jirtanii naaf dabaleetiin jira. Amma duwwaa dha jechuudha. Haala kanaan guyyaa jalqabaatiin haala kanaan hojjedhe yoo ta'e immoo namaaf invite mooruu gochaatii yoo deeme guyyaadhaan rewardii kana kireemii godhaatii yoo deeme qarshii gaarii hojjechuu danda'a jechuudha. So haala kanaan yeroo itti aanu immoo akkamitti gurgurachuu dandeessanii kan jedhu ni ilaalla. Karaan guddaan ittiin hojjetan garuu isa isteek gootan kana baafachuu fi akkanumallee deelii taaskii hojjechuu namootaaf invite gochuudha. Inni liinkii keessatti argamu guyyaa jalqabaa qofa yoo fudhattan achiin booda tokkollee isin barbaachisu congratulation qofa isin jira. Ammaan booda rewardii isin argatan hin jiru. Duwwaa tokko isiniif kenna isa qofaadha jechuudha. Guyyaadhaan kan isin hojjetan garuu kan isteek gootan kana baafachuu namootaaf invite gochuu invite and earn kayyatu keessa seentanii akkanumallee sadaffaan karaan isin itti hojjetan maalidha? Guyyaadhaan kileem gochuudha jechuudha. Maalidha? Daily check-in kileem gochuudhaan rewardii fudhachuudha jechuudha. Kanarraa amma fakkeenyaaf fudhadhee jira waan ta'eef complete ta'eetiin jira. Egaa guyyaadhaan asirra lakkaatiin deema guyyaadhaan baafachuudhaan akkuma isin baafattanii yoo isin miisiin godhin isiniif dabalaa deemaa jechuudha. Haala kanaan hojjettanii yeroo itti aanu immoo isa walitti sassabatan karaa keenyaniillee gurgurachuu dandeessan akkamitti gurgurachuu dandeessan kan jedhu viidiyoon kanaan dura hojjetamee jira. Viidiyoo sana poostii isiniif godha isa ilaaluudhaan baafachuu dandeessan gurgurachuu dandeessan. Viidiyoo keenya kanarraa keessatti gabaabinatti miipaas irraa akkamitti meekaa walitti sassabachuu dandeenya kan jedhu bal'inaan ilaalleetiin jirra. Egaa yeroo biraa viidiyoo biraatti walitti deebinaa kanarraa asirratti xumureetiin jira. Kutaa itti aanu keessatti immoo yeroo itti aanu immoo viidiyoo addaa qabadhee isiniif dhufa appilikeeshinii addaa kan qarshii irraa irra gochuu dandeenyu chaalenjiin keenya itti fufeetiin jira. Meekaa jabaadhaatti hojjedhaadha. Karaa ittiin baafachuu dandeessan immoo viidiyoon kanaan durallee hojjedhee jira. Direct liivii irratti illee wajjin haasofna. Direct natti illee gurgurachuu ni dandeessan. Rakkoo tokko malee jechuudha. Irraa fayyadamaa isin jechuu barbaada. Kanarraa asirratti xumuree jira. Waan daawwattaniif hedduu tokko galatuumaadha. Yeroo itti aanu viidiyoo biraatti walitti deebinaa. Hangasitti. Egaa naa tura.